Kini wabarachuun daandii jireenya kan si dorgu akka yaadne hammeenya mambaa uleenni bar hunda fakkeenya kabajaan kee yoo beekumsa qabaatte yoo waa bartee caalaa taate argamte yoo kaagatii madaallii keessa baate beekumsi bar jiruu kan kee karoorsa nama keessa sammuu kan kee qaroomsa bareechisee qaama kan kee si boonsa kabajaan kee hunda biraa waamama kan akka kee meessuma argama yoo waa bartee taata caalaa filama umriin nama gadiin taa'u ol deema teetteen fixii yeroo kan kee bargeemaan namni diinii fi duniyaa kini wabarachuun daandii jireenya kan si dorgu akka yaadne hammeenya mambaa uleenni bar hunda